Kabajamtoota hawaasa keenya akkam jirtan nageenyi keessan badhaadhaa babaaroo fayyaa godina Baalee jirra. Aanaan nu keessa jirru aanaa madda walabuu irraa baanee akkan se'u amma aanoo dalloomannaa keessa jira. Dalloomannaa seenuudhaaf bakka malkaa malkaa amaanaa dhaqqaba jirra of duratti ilaalaa jirra. Waan xiqqoo tokko isin argisiisuu barbaada. Ofii keenya barnoota illee arganne itti xiinxalle isinillee akka argitan. Waan kan naa laala mixii jedhamti. Mixii xixiqqoo kan miilan irra jadhe kan dhaabbadhe ajjeesuu danda'u. Garuu gurmuun socho'an, gurmuun deeman, deemanii waan isaan ijaaranii argitan. Waan dheeraaf guddaa kana lafa kana naannoo kana hunda marsanii jiran. Dheerina isaanii argitan. Maal jedhama wanni kun? Kun amma koobaa jedhama. Bakka tokko tokkotti illee kuyyisallee jedhama. Naannoo gammoojjii keessatti bakkoota adda addaatti ni argaman. Boorana keessallee hin jiran hin beeka. Wanni isin argitan xixiqqoon tun kuyyisa guddaa kana akkana wal dhaabdee ijaara. Maaliif duub dubbiin tun wanni nu waan kana dhaabnuuf yoo walii gurmoofne yoo tokko taane waan hin jaarre hin qabnu jechuudha. Kanarratti sheekni kenna ustaasni kenna argitee dhaamsa gabaabaa haa dabarsan. An kanarraa jedhe tokkoomne yoo deemne waan argitee yaadamullee hin dandeenye jaara. Mixi xiqqeetti kan akkana jaara jechuun dubbi ajaa'ibaati. Kana jechuun ergaa rabbiin nu dabarsaa jira. Yoo mixiin akkana tokkoomte kana jaarte Oromiyaa miti Itoophiyaa miti gaanfa Afrikaa kan hunda yoo tokkoomne jaaruu dandeenya. Yoo facaane immoo akkana dhaabeega. Daawwattoota keenya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma gartan kanatti egaa obbo Hamzaan haasaa fixee jira. Waan kana namni hin jaarre. Mixii isin gartan tanaa jaare ajaa'iba rabbi. Kuni nama qalbii qabuuf nama dhugaa saniin qalbiin isaa dhugaa hubachuu dandeessu. Akka Sufyaan bin Uyayna jedhetti maal jedhe? إذا المرء له فكرة ففي كل شيء له عبرة. Ibra. Ilmi namaa osoo waa xiinxale ka waa xiinxale osoo ta'e waan argu hunda keessattuu isaaf gorsaatu jira je. Waan kanarraa amma mixii tanaa fi tuchee tanarraa gorsa guddaa fudhan. Yoo mixiin tun amma Ajaa'iba waan dhiibanillee guddaa kana waan dhiibanillee hin sossoone yoo ijaarte anaa fi ati kana bira dabarree samii keessatti mana ijaaruu hawaasaaf maaltu hin dhoowwe duba. Kanaafuu uummata keenya rabbiin mixii hikmaan isin qabdurraa barumsa isinirraa barachuu dandeenyuuf jecha rabbiin suura annamli jedhee suuraa rabbi subhaanahu wa Namni. suuraa mixiitii jira duba. فتبسم ضاحكا من قولها Ee Nabi Suleymaan. haasawa isi nabi Suleymaan Ergaa ajaa'ibsiifate. haasawa isi dinqisiifate Karaa irraatillee qora jedhe wattaaddarri dhufaa jira. mee ilaali egaa Warra kanaan jedhe. subhaanallah. Hojii rabbii. Mixiin tuni gorsa guddaa qabdi daawwattoota keenya akka irraa barattan akka irraa hubattan abdiin qaba nuti illeen kanaa miti kanaa olillee ni jaarra insha Allah. Haa yoo tokkoomne. Yoo tokkoomne. Yoo harka wal qabanne. Akkasi Tokkummaa keessan jabeessa. Baarakallah. Kallatti hundaan ulfaadha. Nageen nu jiraadha. Kabajamtoota hawaasa keenya akkam jirtan nageenyi keessan badhaadhaa babaaroo fayyaa godina Baalee jirra. Aanaan nu keessa jirru aanaa madda walabuu irraa baanee akkan se'u amma aanoo dalloomannaa keessa jira. Dalloomannaa seenuudhaaf bakka malkaa malkaa amaanaa dhaqqaba jirra of duratti ilaalaa jirra. Waan xiqqoo tokko isin argisiisuu barbaada. Ofii keenya barnoota illee arganne itti xiinxalle isinillee akka argitan. Waan kan naa laala mixii jedhamti. Mixii xixiqqoo kan miilan irra jadhe kan dhaabbadhe ajjeesuu danda'u. Garuu gurmuun socho'an, gurmuun deeman, deemanii waan isaan ijaaranii argitan. Waan dheeraaf guddaa kana lafa kana naannoo kana hunda marsanii jiran. Dheerina isaanii argitan. Maal jedhama wanni kun? Kun amma koobaa jedhama. Bakka tokko tokkotti illee kuyyisallee jedhama. Naannoo gammoojjii keessatti bakkoota adda addaatti ni argaman. Boorana keessallee hin jiran hin beeka. Wanni isin argitan xixiqqoon tun kuyyisa guddaa kana akkana wal dhaabdee ijaara. Maaliif duub dubbiin tun wanni nu waan kana dhaabnuuf yoo walii gurmoofne yoo tokko taane waan hin jaarre hin qabnu jechuudha. Kanarratti sheekni kenna ustaasni kenna argitee dhaamsa gabaabaa haa dabarsan. An kanarraa jedhe tokkoomne yoo deemne waan argitee yaadamullee hin dandeenye jaara. Mixi xiqqeetti kan akkana jaara jechuun dubbi ajaa'ibaati. Kana jechuun ergaa rabbiin nu dabarsaa jira. Yoo mixiin akkana tokkoomte kana jaarte Oromiyaa miti Itoophiyaa miti gaanfa Afrikaa kan hunda yoo tokkoomne jaaruu dandeenya. Yoo facaane immoo akkana dhaabeega. Daawwattoota keenya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma gartan kanatti egaa obbo Hamzaan haasaa fixee jira. Waan kana namni hin jaarre. Mixii isin gartan tanaa jaare ajaa'iba rabbi. Kuni nama qalbii qabuuf nama dhugaa saniin qalbiin isaa dhugaa hubachuu dandeessu. Akka Sufyaan bin Uyayna jedhetti maal jedhe? إذا المرء له فكرة ففي كل شيء له عبرة. Ibra. Ilmi namaa osoo Ajaa'iba. waa xinxale ka waa xinxale osoo ta'e waan argu hunda keessattuu isaaf gorsaatu jira je. Waan kanarraa amma mixii tanaa fi tuchee tanarraa gorsa guddaa fudhan. Yoo mixiin tun amma Ajaa'iba waan dhiibanillee hin guddaa diigamu. kana waan dhiibanillee hin sossoone yoo ijaarte anaa fi ati kana bira dabarree samii keessatti mana ijaaruu hawaasaaf maaltu nu dhoowwe duba. Kanaafuu uummata keenya Rabbiin mixii hikmaan isin qabdurraa barumsa isinirraa barachuu dandeenyuuf jecha Rabbiin suura annamli jedhee suuraa Rabbi Suuratu subhaanahu naml. suuraa mixiitii jira duba. Fatabassama daahika min qawlihaa Nabi Suleymaan. Haasawa isi Nabi Suleymaan Irraa dhaggeeffate ajaa'ibsiifate. haasawa isi dinqisiifate Karaa irraatillee qora Allah jedhe Allah. wattaaddarri dhufaa jira. mee ilaali egaa Warra kanaan jedhe. subhaanallah. Hojii Rabbii. Mixiin tuni gorsa guddaa qabdi daawwattoota keenya akka irraa barattan akka irraa hubattan abdiin qaba nuti illee kanaa miti kanaa ol illee ni ijaarra insha Allah. Haa yoo tokkoomne. Yoo tokkoomne. Yoo harka wal qabanne. Akkasi Tokkummaa keessan jabeessa. Baarakallah. Kallatti hundaan ulfaadha. Nageenyu jiraadha.